Isa kana bareedaadha kun, diimaan hin jaaladha. Diimaa tokko kanaaf amma gwaddanyaan ta'e dhiiste. Aynati biraan jiru. In jira haafu kun. Taafu kun. Okay. Inni kunoo. Haadha bareedudha. Bareedudha tunillee. Wuy, isii tana kunoo kan amma hiikee isinitti agarsiise san. Isin. Shaarbi. Eh, Okay, fuuf. eh, Bareedudha tunillee. eh. Bareedudha tunillee. Ishuman na eegsise lakki obbola gwaddanyootaatti na eegsise waslaatittiin. Ishuman na eegsise. Bunnaan mada kun. Kunoo. Ganniyyee masqaliin qaba manikko. Kunillee hin bareeda ishee. Kanaaf sana keessaa tokko filau lubbu. Meerre. Jara lamaa kana keessaa tokko filau. Bunni kanaa fi kana keessa. Bunni dhiisii tana fudhadhu. Yoo akka kiyyaa kana dhiisii. Keetirraa kana bareeda. Bunniin tun hin bareedi tun hin bareedi lubbu tun hin bareedi. Ee, bunni bareeda. Hayyee, ishee kana naa godhi. Hin haqattulleedha tun ishee. Qoy. Ni sirreessaa. Kana laaltanii jirtan kinoo qumatii isaa kinoo kan. Ee, bareedudha, qumatii isaa natti nima ta'a. Wal keessa isinii godhaa miti bakka tokko isin. Ee, bakkuma tokko jira. Bakkuma tokko garuu kiisi ishii kophaa godhi biyyatti ni alaan makin akka waashii waa kiyyatu kun barbaadu. Naman taatu. Naman taatu. Keer inshaallah maddii natti ergattee teessee. Inshallah. Okay, kana arfannaa godhiiti, ka wanni hin qabu, ka shaarbi hin qabne immoo afur naa goota. Eeshi, qoy. Kiisa kiyya keessa kophaatti godhee kan ishee ittiin agartu tun. Os laaltan. Ganniyyee hin qallate, waluma keessa nu godhi. Hin beekta si jira. Afurii dhibbaa kan filate ishii. Beekta immoo kiyya ishiitti miidhagee kiyya sana jalaa kaafatte deeni. Isheen gadadamtuudha, natu beeka. Ee, bade. Waa Wanfas Qiddus. Eeshi, kan shaashii hin qabne immoo fila ulubbu. Inda hageen kun bareedaadha. Ganni isaa naa dabali, sirrii kan kennini. Wallahi Rabbi. Arongaadeen kun Oromiyaa na fakkaate garaayyuu. Tana takkitti jira, fila takka takkitti. Laa lubbu. Laala addaan baa. Kalaas, okay, naa godhiisa. Hin barbaadu itti ishee. Nagahee, nagahee. Eeshi. Pinkiin kunoo. Pinkiin tullee bareedduudha, tunillee naa godhi ishee. Gurraacha busaa, ati gurraacha hin jaallattaa? Ishiin gurraacha hin jaallattu badde. Gurraacha hafu. Ani anin jaaladhe hin dhabe malee hin jiru, maalan godhare? Gaafa deemte naa fuudhi, toon naa bilbili karaa wasaabbeen akka uffatteettu kana. Illee la ka biraa qayyarime, malkii biraa. Okay. Inoo kuni hoo? Kuni keessi isaa akkana. Ee, keessa isaa akkas taanaan bareedduudha. Keessi isaa hin bareeda qofa. Akkas taanaan bareedduudha. Afur sii guuteera jechuudha. Okay, bareedduudha tun. Okay, ati gatiin kee meeqaa? Sun birrii 100, afran kun birrii 60, birrii 160 kan kee. Kophaatti sii kaafeessaalii. Hayyee, okay. Intini barbaada ammallee qibaatidhaa fi qibaati mataa akka qabduu fi zayitii ilaalmi. Qoy, qibaatii siifan kenna afachi qoy. Ehaa. Waslaati kophaatti sinii kaayee filachuufu afachi. Qibaatii immoo. Qibaata akka shunkurtii kun hin ajaahu? Lee na jaawu. La la la, shittaa jedhamu qabu. Shittaa jedhamu qabu. Waan tokko. Okay, akkas Inni taanaan suuraa gubbaatti bareedduudha. agartee naan ani dibadhee argeera, inni shittaan qabu ganni. Shittaan qabu gochuuf. Kanaafii kamsii kaa'u ciqaa. Hayyee, bareedduudha. Qibaanni hon jiru, qibaanni Itoophiyaa si biraa. Tokko tana xaarmushee Itoophiyaa tun jira, akkam hin jiru. Ehaa. Hin bareeddu. Ehaa. Leesh maafi qibaatii Itoophiyaa. Abukaadoo Itoophiyaa san godhu. Meerere qibaatii Itoophiyaa sanitti agarsiisi, zayitii malee. Abukaadoo maal barbaada? Xiqqaa baasee isin guddisee isinitti agarsiisuudha garuu eessatti godhee muuji. Allah wala. Adii san qibaatii Itoophiyaa adii. Maal oganni jira? Dhadhaan hin jiraa ture ko. Hedduu haadha ishee. Hojii keessan ijoollattiin nana isin lamaan lawaan namoota chippiistuu ganna harkaa daraggarsiiftan. Hojii keessan. Intiniidha amma bakkee of biraa yoo dhabde qibaatii Itoophiyaa isa tokkoo fi zayitii shunkurtii kan habbaa tokko naa godhe ishee. Harcee kana kiisi keessa gagguuri. Ishi abukaadoo si godhuu kanaaf abukaadoo tokko si godhuu. Ee, Okay, kanaaf abukaadoo tokko. Kinoo siifis kophaatti kaa'a. Kinoo lubbuu. Kanaaf abukaadoo tokko. Abukaadoo muka fida kana. Akka si akka argamu. Kinooti kan kee kana akka harkaan fudhanne saree. Kinoo. Kaayyoo rakkoo hin qabu galatan. Saamunaa maal jettee? Saamunaa ilkaanii ka bismaarii. Kan qurufudii jechuudha. Waajjunii ilkaanii ka qurufudii. Burushii ilkaanii hin qabu lubbee saamunaa ilkaanii hin qabu. Lachuun jiranii? Hin jiru. Hin qabu. Okay. Hayyaama kiyya ka qibaatillee walumatti assabiiti natti meeshii. Aayaa. Dhaggeeffadhu. ما ليه اقول لك حطها هنا بالبراد؟ Eshi lubbiyyee kan kerree gaa goonu uffanni 4 birrii 100 ida'uu 60 shiita kan hin qabne 60 waan afur filattee afran 60 ida'uu qibaatii fasaashii birrii 20 abukaadoon birrii 20 kee meeqa ta'a 200 ta'a jechuudha. Maasha Allah. 200. Kan kee immoo herree gaa goonu kan kee immoo lubbuu dhaggeeffadhu kan kee 200 ta'a. Kan kee immoo Eshi rakkoo. Amma fudhattee kan shaarbii qabu 50 ida'uu kan shaashii hin qabne meeqa fudhattee 3 fudhattee 45 ida'uu baaldinii 25 ida'uu qibaatii fasaashii akka ati fudhatte kan shunkurtii diimaa birrii 20 birrii 20 dhibbaa fi birrii meeqa ta'a kee olirra kee immoo dhibbaa birrii 40 ta'a. Okay, birrii 30 taate qamisii takkatti naa dabali. Kan qamisii kama da'u? Laali ta'uu walii itti dabali. Abbaa birrii 10tti dabalee. Abbaa birrii 10 takkatti dabali. Okay, abbaa birrii 10 takka. Okay. Yoo shaarbiin abbaa birrii 10 jiraate shaarbii soo irra galchi homaa rakkoo hin qabu shaarbii kophaa ayinatii biraatiin hoo qabaatte. Shaarbii qofa. Feetaa kan. Gurraacha jaalattaa? Anuu gurraatti namaatti godhatu gurraacha. Gurraacha kana qabatu nu laaftuufi. Kana hoo? Meerre diimaa. Hayya diimaa halaala bareeda dhagin garuu. Era diimaa kun natti tola. Diimaa kana gani na sodaatan dhugaa waaqa. Diimaa hin sodaattu gurraacha feetu shimaala itti makaafan intala kanaa. Labsiisuu. Adiyoo. Adiin haa ta'u ganni diimaa kana maalooyi. Maadamiin illee nutti hin dheekkamu hin sodaadha uffata diimaa kana ofumarraa. Inoo. Eshi. Eshi, naa ta'a. Shuuf. Maalo kun immoo sanuu ganama ganama gaafa rabbi na gargaare tsalootidhaan haa ta'a ganniyyee. Yoo kana si Gurguddaadha. Eshi shaashiin kun baay'ee gurguddaadha. Eshi ganniyyee. Laalla lakkoofsa naa kennitanii lookishin asinaaf lakkoofsi kee lakkoofsi isaanii meeqayyuu? Lookishina siifan ergaa ganniyyee asuma hawaasi dibuu. Na'ibi rakkoo hin qabu. Yedduu tana keessatti mee dujii kurnan tun hin dhumatin dalagaa kontiraataa hoo argatte naaba barbaadii baazaboorri kiyyallee deebi'eera dalagaa dhaqanii na jalaa gabaabbataa jirti. Galcha maktaba irraa hin galchaare. Ganni mana hidhaa seenaa haa ta'u. Oo dafee naa mul'ate maktaba irraanis garuu jira dhaniiru kun immoo dhumate akkamin taaree. ላኪልኝ እስኪ አሁን የሚያወራሽን ሰውዬ ላኪልኝ። እሱ ሊሆን ይችላል። ምክንያቱም እኔ በ company አይደለም።